Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akam jirtu hordoftota channel YouTube Abdul App. Video reaction ni hala kamin hojjechu qabna. Border reuse di nutin sensiso namota jadan tani gafi gafata jirtani. Video takka isini kabad enfenjira. Video kun sirriti isin barbaachisa hala kamin akka hojjechu dandeenyu akkasuma mata dure akkami akka irra godhachu qabnu yookaan immo background akkami takka sirreeffachu qabnu. Takka isini kabad eru fenjira background di rumah sirra he jiru irratti wan isin sirrefa cuk abdan takka jira akkasuma reacti yero irratti gota rakkina isin irratti video jechuda kanaf immo pixel art kabachu kabdu pixel art telegram ki yera sentani profile ki yera tu kodan file jala argatu telegram ki yera erga sentani boda file bakki jedu kun nijira akkasuma kain master fi appin adda adda achira jira pixel art ni sachuma rajira kan isin play store rabu fatten Malaka fa isin gafata akkasuma isin rakkisa pixel art kana download godachudan achi irratti background takka hojjetattu jalqaba download godattani wori downloading godanne asirra fayyadamu dandeessu isinin jeda me background reaction idaf tau tokko walin hadalagnu jalqaba jettura oso kain mastery kesatti editi gochu hin egalin pixel art kana rasentani linki background hojjetachu qamnu sana Telegram iran isini ka ergam video kana matan se kae akasuma oso linki sana sin fayedamin halati woli wajjan woli nilalla bakka bakka bubu sudan ofi dalagu ni dande su sarchi kana ratti youtube banner yokan imbo youtube thumbnail jetani yo sarchi gotani isini baya hala salpata heni background in sunje chura kan sanu maf koppa he isin makamaka kesan bakka bufa chura tikko yero gadi siktan isini dufa thumbnail in sun kana fakkata tambidali sunje chura yokan immo background isin maka maka kesan itti bakka bufattan je chura barrefama isatu sinikenna background insa kana isin jira background is bakka busu dandesu akkasuma barrefama inni isinikenne reaction video hojje chura af tiktok irratti je chura baye salpada fi baye kanna mahawotu bakkuma bubufattu barrefama inni isinikenne kana anje chura try kajadu kun jala isa jira Acu marat isini kena try kena tukatu try yerotu itan background di dua guba irati replay photos jadi fida background di dua kena ratukatu stepi jal kaba gara editing itu senu uf jatu halah kena isini fida kuraja af sagal guratu jala sana kuraja af sagal iraka iya tu sanduka kuraja af sagal jatu kena ra kaya tani nekisti tukatu next stepi afur kaba fula afur irati sirre sina wangkan Next kaje tu kan tu itani gara full draw dem tu. Next yero sin tu itan YouTube jere akasuma bakka logo nta ufi wana dada isini fida YouTube kaje du wan fetani bakka bu fatu. YouTube isa jere ura tu itani barre fama jal kaba kanara double yero lama era tutu kuran dan daftani era tutu kuran barre fama cha jijir tu jatur. Fetan maka YouTube ike sanit fetan imma wano jita jirtanit gababate haguma sana ta heje tura righti ti godattu yo kana sarara lama gode gara fulduwa kana harki suran sarara to kotti de biftani yo guddate tikke suran bakkati numa sana irra qabsiftu jechuda ni tikke fattani bakka qabsifattu lakkoobsa kudajja jaha kudajja jedu kana mo xi gotani irra balleisitu irra to kudan malifi isirillalatu isin barbaachi su wan taif jala isa barreifamni dimtu to kojirti barreifama dimtu sanas Yo fetan era tuktani eksi tu kudan balle situ yo fetan imo era tuktani barrefama biratin bakka bufatu jechura wanin barrisisa jiru reactioni wan tef reactioni jere era ta barresu yo sin tikkate harki sin tikko si guddisa garu fulu masana rahatesu reactioni tiktok itif kope fata jira jechura background ikan ini jala subscribe as jada hatau subscribe ida for more related video ini jadu satau tekor masih wali rasi kisisen acit i sudan fula kanara waring kajel fat luka jel fat denjera ka kelo sungaru acu maha tau sana boden nekis di kore den gara full draw ti dema aja cur adin gidu sum malif nufo yeda bakkanu ti video tiktoki irra kenyu acu mat ivna nekis di tukanna nekis di ero tukannu Amas barrefama bira wanu ti bakka bubu facu kamnu nufida yo himbar banne exit ugne facebook icha barresina ballesina akasuma barrefama ballesina barrefama facebook idura jiru maka facebook igenyat jijiru barbanna nimmo era tutugne itti jijira jechu barrefama fula facebook fula youtube jiru hunda era tutukudan
barreffama itti jijjiirra fakkeenyaaf facebook abdul app youtube abdul app waan jedhu irraa haguudhu ani isinitti agarsiisuufan isin yoo isiniin taane garuu bakka sana guutuusaa duwwaa gotanii viidiyoo keessan ol dhaabdanii waraabuudhaan boodarra kaa'uu ni dandeessu sana waliin ilaaluuf deemaa jirra hundaa diileeta godhu maqaa innan laallane sana guutuu ka feesbuukii dura jiru qofa abdul app jedheen jira kaan immoo wal fakkaataa waan ta'eef abdul app waan jedhuun dura kakaa'aa jechuudha yuutuubiinis abdul app instaagiraamiinis abdul app akkasuma telegiraamiinis abdul app waan ta'eef sana dura arfanuu dura wal fakkaataa haa kaayyadhu isinitti agarsiisuufani ammas isiniin barbaachisu taanaan garuu irra tuqxanii eeksii gochuudhaan balleessituu jechuudha amma fuula lammaffaa qajeelfannee jechuudha fuula sadaffaarra jirra ka jalqaba baakgiraawundii ture kan lammaffaa barreesseen jira sadaffaa dhimma feesbuukii yuutuubii jedhu kana fuulduratti abdul app waan jedhu barreesseen jira ammallee neekistii tuqadheen gara fuula duraa deema nan barbaachifne taanaan garuu jira kana eeksii tuquudhaan irraa baballeessa guutuu jira gara feesbuukii yuutuubii waan maqaa kiyya irratti barreesse na barbaachisa taanaan immoo calliseetumaan akkanatti godhaa jechuudha waan deemnee irratti reaakshinii goonuu qopheeffataa jirra neekistiin godhadha neekist isii jettu jala jirtuun tuqaa gara fuulduraa deemaa jechuudha gubbaa irratti sooshaal miidiyaa waan jedhu baakgiraawundii keellootiin naafidee jira irra tuqeen eeksii godha sooshaal miidiyaa barreeffama isa jedhu irraan balleessa yoo nan barbaachifne istiikarii tuquudhaan ka'ee mallattoo sabiskiraayibii tokko haa fiduu calliseetuma mallattoo sabiskiraayib jedhu maaliifi kana barsiiseen jira duraan akkaataatti mallattoolee asirraa mallattoolee barbaannu itti argannuu jechuudha keelloo baakgiraawundii sanas haa balleessu irra tuqee eeksii tuqaan ni baddi sabiskiraayib ka jettu sana geesseen xiqqeessee haguma sanarra kaa bakka adii garuu itti bu'uu hin qabu maaliif viidiyoo tiiktookii achirra kaa'uun fidaa jira waan ta'eef haga ta'e xiqqeesseen bakka qabsiifadhaa jechuudha bakki keelloon sun yookaan immoo oreenjiin sun maaliif nu fayyada viidiyoo reaaktii goonuu finnee irra keenyaa gidduun immoo tiiktookiidha aad footoo bakka keelloon sun yoo naan taane baakgiraawundii filachuudhaan fideen adii irra kaa'a adii tokkoon filadha adii gochuudhaaf bakka silaa keelloo ta'ee jiru sana inni naa kennee jechuudha sanaan booda jala kana mallattoolee jala kana jiran keessa sheeppi ka jettu tokko jirti sheeppii kana tuquudhaan sanduuqa afur sarara afur waan ta'eef sheeppii kanarra tuquudhaan zeeroon godhadha yookaan immoo sarkiliin godhadha sarkilii filadhe raayitiin godhadha adiin kun sarkiliinaaf ta'ee jira harkisee geesseen bakka keelloo kanarra geessee kaa'a bakka oreenjii kanarra guddiseen ittiin qixxeesse irra kaayyadha jechuudha viidiyoo maaliitu dhufee achi gala viidiyoo tiiktookii sana nama daawwatee irratti reaaktii godhaaru sanatu bakka sana fidamee kaayamaa jechuudha kaayin maastarii keessatti waliin ilaaluu deemaa jirra bakki adiin gidduu immoo viidiyoo tiiktookii mummurree finnee irra kakaayyannu moggaaf boggaan biizii ta'ee jira jechuudha waan adda addaatiin abdul app reaakshin sabiskiraayibas beeksisa feesbuukii waan adda addaatiin biizii goonee jirra amma xumurree jirra waa hundaa barreeffannee jechuudha osoo iskiriin shuut godhattanii kiroppi gootanii baay'ee bareedaadha iskiriin shuut gootanii kaatanii kiroppi gootanii haga kana qofa gidduudhaa fudhattanii baay'ee bareedaadha seevi yeroo gootan wal tokko tokko kaayin maastariitti galuu dida yoo seevii gootan neekistii goonee gara fuulduraa haa deemnu amma neekistii yeroo godhu xumurteetta seevii godhachuu feetaanaan jira seeviin godha garuu iskiriin shuut godhattanii osoo seef gootanii bareeda iskiriin shuut gootanii kiroppi irraa godhattanii haguma sana qofa fayyadamtanii sanaan booda gara kaayin maastarii deemnaa jechuudha baakgiraawundii irratti reaakshinii hojjennu qopheeffannee jirra kireet piroojeekt ka jedhu kana tuquudhaan 16 filannee gara fuula duraa adeemna jechuudha amma kireet ka jedhu kana tuqanna kireetii tuquudhaan gara kaayin maastarii immoo seennee haala kamiin akka baakgiraawundii kana fayyadamuudhaan nama viidiyoo irratti reaakti godhu finnee irra kaayuudhaan viidiyoo tiiktookiis ta'ee viidiyoo adda addaa irratti haala kamiin akka reaakti irratti gochuu dandeenyu kutaa tokko irratti viidiyoon ni dheerata waan ta'eef haala kamiin akka viidiyoo irratti reaakti gochuu dandeenyu baakgiraawundii kana fayyadamne kutaa itti aanu irratti waliin ilaalla haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii.